Ijoolleen mana maadaamii teessaniitu shiroo fi barbarree xalabattan. Nagaadhaa garuusi. Warri wayyaa bittanii shaanxaa keessatti darbattan. Sammuu keessan sirruma hojjeta rabbiif jedhaati. Dhimma biyyaa baataniif dagattanii. Kaayyoo dhuftee ibsan galmaan ga'u dhiistee maaltu bututtuu walitti si guursisamee natti misilaan uffattu yuunifoormiidhaan hojjetta. Galtee moon turtu hin deebita silaa uffaticha gattee ta'u waan maallaqa si dhalchiisuu danda'u irratti maaliif invest hin goone maallaqa kee. Warqii kaafaa bittee maan keenya amma wayyaa isheen irraa sabasabdu. Shiroo barbarree order goota moo diraama 200 kan argattu. Ishiidhuma keessaa jecha. Garaa guuttachuu biyyaa dhufteeti. Ofa dallabuu dhuftanii. Baraaf furgungii gadi jedhanii jala darbu gadi jettanii toon hojjettanii. Garaan dhaba jibbaa waan argattu nyaattee sa'aatii argattu raftee. Sa'aatii kee kana maallaqatti hin jijjiirtu ati. Waan argattee waanuma hin taane irratti qisaasessita jecha. Akkana gootaniiti biyya galtanii deebitanii hojii odoon guutiin baatu jecha. Maallaqa akkatti qabattan hin beektan. Shiroo ituun dhufte siin jedhee sitti urgeechaa amma. Barbaree ituun dhufe siif finna. Xalabadhaa siin jedha jecha. Abshaalli akkatti maallaqa dalagatu beeka. Ati gowwaan immoo maallaqa of harkaa baasta jecha waan hin taane irratti. Kireemii garaagaraa kanattu kananarraa barreesse kanan maadaatii balleessa kanan bugurii barreesse. Dooktariidha kan akkasitti onlaayin irra taa'ee irratti chabachabu sun. Ogeessa fayyaati inni. Taayippi iskiinii keetii hin beekaan. Jala deemtee xalabatta jechaa dhaqxe. Sanbooda fuulli si badee gixxib. Yookiin maallaqa keetitti nafne yookiin gogaa keetitti nafne jecha. Sa'aatii keessanitti fayyadama. Sammuu baqqaa isin warra marsaa ji'a ji'aan laguu argu bar isin daa'ima miti. Daayipparii hidhanne bar sammuu keetitti fayyadamiin. Wayyaa walitti sabasabdee shaanxaa keessatti guuruu dhiisi warqii bidii kan maallaqa sii dhalu. Wayyoo gootan wayyoo bitattan wanti sun faayidaa samaa inni miidhasaa maayin. Wanta ati bittu sun immoo dhuguma siinsi fayyada san jalqaba qoradhuun dhaqxee abalu jedheedha. Abalu fayyadameedhaaf fayyadame ka abalu fayyade sun siisi miidhuu danda'a gatii ta'eefuu jecha. Maallaqa qabaddaa kaanaasisiin bakka dhuftassanii maa dagattuu kaayyoo dhufteef san maa dagattaati. Bakki kaleessa ati turte sun haja jibbite fooyyessuu barbaadde dhufte miti fooyyessi maallaqa qabadhu maallaqaaf maallaqa gara birriin mana keettiin dhufu bicha yaade ati gara birrii ittiin baastu osoo hin taane jecha. Walii gallaa burjaajoftee irraa ta'ee shiroo fi barbarree xalabachuu dhiisii adabadhu ruuzii argatte nyaadhutii gadi jedhii jiraadhu. Waan dhufteef san galmaan ga'e. Ajaa'iba qabdu waaqa. Sheerrii poosti godhu. Daacha akka sagaleen isaanii hin baane ganaan qannasu sooyitti sooretti yaa sooretti oromoo habiibti ati mataa keessa jechuudha ati rifeensa kee itti bashaqqattee fuula kee dibattee uffata kee uffattee jaa kee hammattee biyya ormaa keessatti jechuudha ijoollee mana madaamitiin immoo bitattanii nyaatinaadha fuula dhiqatinaadha leesh habiibti leesh boru reeffi isaanii hoo bahe maal gootu uduu birrii takka baasanii shiroo arraan osoo hin nyaatin biddeen arraan osoo hin nyaatin buna arraan osoo hin dhugin uffata yaadan oduun godhatin biyyee qabrii haseenadhaa jettaa namatti gorsa kee gara keessatti eenyuuf jiraatu eenyuuf kuusu dhiiraaf kuusu dhiiraaf kuusu eenyuuf kuusu haadha teessan gargaara abbaa keessan gargaara waan haftee ol kaawwadha waan hafte nyaadhaa ishee ijoollee mana madaam. Bataa jaayisi dhombi bataa ittiin dibatee ittiin dhiqatee isin gorsa hin dhagayinaa ishee warri koomentii jalatti immoo dhugaa jettetta soba nyaadhaa dhugaa bashaqqaxaa kafana bitadhaa waan barbaadan godhadhaa jireenya keessa faagoo ati borootu tan hin beektani zanaa jaayisi narraati sabiibti life is short habiibti I don't like you Jimji you fish no original soreti you hair no you hair you feel husband you feel good arga good boyfriend because you all take by ufika di bitattalan ye english and side
አንዳንድ ጊዜ ጥሩ ነገር መክሩት። አሁን የመዳም ቅመሞች አትልበሱ፣ አትብሉ፣ አትጠጡ። ለሽ ሀቢብቲ ለሽ ብሉ፣ ጠጡ፣ ዘነጡ ጎጆ ቤት ዘነጡ ጎጆ ዘነጣ ሱሪዎት ያደም harki taraa wal liqaa jedha Oromoon. Namni eessatti akka inni si fayyadu hin beektu baay'ee wayi. Namarra tuffattu, namarra rabsitu, namarra ajjeesuu barbaaddu, namarra maqaasaa balleessitu, namarra qullaasaa bakkeetti baaftu kana bor lafannitti si gargaaru hin beektu. Alaazaar duwwaa argee mannichitti maaloo Alaazaariin naa ergiin maala godhu asii naa baasuun jenneen. Fiixee qubasaa bishaan cuubee arraba koo naafa jiisuu bishaan dhugaatii naafa kennu hin jenneen. Bishaan dhugaatii gaafachuun fagoo, nyaata gaafachuun fagoo, abidda keessaa naa baasuun fagoo. Ila bishaanuma harka isaa bishaanuma cuubee dhufee arraba kootti naafa buusu maaloo yaa abbaa koo Abrahaam naa ergeennan maayi. Walitti darbuu hin danda'amu kana booddee wanti hundumtuu yeroo qabaa'e. Yeroo keetti hin gargaaramneeti jedheen horii sitti kennameeni hiyyeessan gargaarre madaa namootaan qoorsineeti. Karaarraa naman kaafneet ittiin uffata gati jajjabeessa uffatteetu ofii kee duwwaa ittiin tajaajilamte sirri manaajarii gaariin turre horii kee irratti qabeenya sitti kenname irratti manaajarii gaariin turreeti namoota akka Alaazaar irratti investii gochuu sirra ture balbala mana kee jala ture tajaajilli wangeelli balbala mana kee jala ture. Hojiin balbala mana kee jala ture balbala sitti rukutaa ture isa gadi ilaaltee bira darbaa turte funyaan qabattee bira darbaa turte amma namicha barbaaddu kana kunoosa warqee uffatee taa'u kana kunoosa naa wajjiniin teessoorra taa'aa jiru kana inni dhufee si tajaajiluu hin danda'u. Yeroon sun hin darbeenna hankoo gaa darbe miti maaloo obbolootan qabaan obboloota kootti Alaazaariin naa ergeedhe. Alaazaariin naquun hin barbaachisu. Alaazaariin naquun hin barbaachisu. Namni du'e ka'uun hin barbaachisu. Wanti ga'aan namoota fayyisuudhaaf ga'aan yaada waaqayyoo namatti mul'isuudhaaf ga'aan waan waaqarraa lafarratti fiduudhaaf ga'aan macaafni qulqulluun jira. Macaafa 66 qabda Afrikaa. Kuni jireenya kee jijjiiree hamma qixxee Kiristoositti guddisuu danda'a. Ati biraas hin barbaachisu kun.